Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftoota YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbii isin bira haa jiraatu. Egaa akkuma beekamu hojii gumii harkaa qabadhee dhufee jira. Hojiin gumii harkaas viidiyoo duraan irratti kutaa tokkoffaa dhiyeessanitti agarsiisee jira. Har'a immoo kutaa lammaffaa qabadhee isin dhufeera. Turtii gaarii ana waliin. Amma kutaa lammaffaa keenya irratti bifa kanaan dhaanneerra lachanuu bifa kanaan dhaanneerra bicuu tokkoof guddaa tokko akkasitti dhaanneerra jechaadha. Amma kan nuufu kanarratti bifa biraa yaani dizaayinii biraa itti dhiyeessanitti agarsiisaa jechaadha. Egaa dizaayiniin kunis kirriidhuma bifa dhaataa turre kanaan bifuma kanaan dizaayiniin nuti irratti baafannu amma dhuma waan ta'eef dhuma isaa kanarratti naanneessinee naannoo kanarratti dizaayinii bareedaa ta'e itti baafannaa jechaadha. Dizaayiniin kunis sansalata 7 dhaannaa 1 2 3 4 5 6 7 gaafa dhaannu sadi irree arfaffaa keessa akkas kirooshee keenya irratti ummariin akkas goonee sadii godatti amma asirratti 7 dhaaneerra 1 2 3 asii ol 3 1 2 3 achi gar 3 walakkaa kanarra tokko jirtu keessa dhaannaa jechaadha. Finnee kirooshee keenya tuumataa ummariin finnee akkas qabsiifanna godhannee keessa baafanna akkasitti sansalata 7 cabsuu jechaadha. Bakka lamatti qubeen naannoo fuuma sana booda 1 2 3 irra keessatti dhaannee fidannee bakkuma sana keessa galfanna guduunfanna akkasitti erga tokko dhaannee bifa kanaan sinitti mul'ata dheeyyaadha. Bifa kanaan tokko dhaannee ammas sansalata 7 dhaannaa jechaadha. 1 2 3 4 5 6 7 finnee ammas kirooshee keenya irraa akkasitti xalafiin kirooshuma keenya duwwaasaa tokko kaa duwwaa keessa baafanne finnee as 3 gidduu tokko nu jirtu keessa baafanna. Erga baafannee akkas tokko harkifannaa jechaadha. Sana booda asiin akkas baafannaa ammallee kunoo qubee nuu ta'e jechaadha. Naa xiqqaa ammallee 1 2 3 irra keessatti dhaanne finnee bakkuma sana keessa qabsiifanna godatti bifa kanaan ta'a. Akkasitti 2 dhaanne ammallee 1 2 3 4 5 6 7 erga 7 dhaanne finnee ammas 3 gidduu 7 bakka lamatti irree tokko keessa akkas baafannaa. Sana booda akkasitti cabsannee jechaadha. Irra keessatti 1 2 3 akkasitti gaafa dhaannee gaan finnee ammas bakkuma sanatti galfannee harkifanna tokko finnee akkas baafannaa. Akkasitti 3 dhaannee jechaadha. Boolla tokko keessa 3 nu barbaachisa waan ta'eef amma 1 2 3 4 5 sansalata 5 erga dhaannee kanaaf kanarra dabarfannee asitti dhaanna. Waan kana lachanirra dabarfannee 1 2 kanarra lachanirra darafannee
sadaffaa kanatti dhaannaa jechaadha. Kun akkasitti sadaffaa asitti akkas dhaanna qabsiifanne kanarraan tarkaanfanne jechaadha. Amma erga asirratti qabsiifanne akkuma bifa kana dhaanneen 1 2 3 4 5 6 7 gadhaanne ammas 3 3 gidduutti akkas godhanna finnee xalafannaa jechaadha. 7 dhaanne sana dachaafannee jechaadha bakka lamatti irree. Amma erga dachaafannee 1 2 3 sansarata 3 dhaanee bakkuma sana keessa gattumannee 1 baafanna bifa kanaan. 1 2 3 4 5 6 7 ammallee 7 erga dhaanne akkas cabsinee isii kana keessa gad fudhanna. Sana booda 1 akkas harkifanna. Erga harkifanne ammas 1 2 3 sansarata 3 dhaanne finne ammas bakkuma sana dhaannaa jechaadha. Akkasitti 2 dhaanneerra jechaadha jara akkasii. 1 dabalannaa 1 2 3 4 5 6 7 finne ammallee 3 3 gidduutti wal qabsiifanna bifa kanaan. 1 2 3 finne bakkuma sanatti boolluma tokko keessa dhaanna waan ta'eef akkasitti qabsiifanna. Sana booda bifa kanaan akkasitti 3 dhaanne jechaadha bifa kana. Amma 5 dhaanna sansalata 5 1 2 3 4 5 erga sansalata 5 dhaanne ammallee 1 2 kana lachanirra dabarfannaa jechaadha. 1 2 kana lachanirra dabarfanne finnee isii kanarra kan sadaffaarra baafanna bifa kanaan. Ammallee sansalata 7 dhaanna 1 2 3 4 5 6 7 finnee 3 lakkaatti qabsiifannee bifa kanaan. Sana booda 1 2 3 erga sansalata 3 dhaanee boolluma sana keessa baafannee 1 harkisna. Ammas 1 2 3 4 5 6 7 sansalata 7 erga dhaanee finnee ammallee bifa kanaan keessa baafannaa jechaadha. 1 2 3 amma finnee boolluma sana keessa qabsiifannaa jechaadha. Al tokko qofa 1 2 3 4 5 6 7 ammallee 3 walakkaatti akkasitti qabsiifanna. 1 2 3 ammas goda geessinee 1 xalafanna bifa kanaan. Amma akkasitti 3 dhaanneerra jechaadha. Dizaayinii akkasiin ufumaa deema baay'ee tokko bareeda. 1 2 3 4 5 sansalata 5 erga dhaannee
ammallee lamarra tarkaanfanna tokko lama lamman kana tarkaanfannee sadaffaatti dhaanna jechaadha. tokko lama sadii afur shan ja'a torba finnee ammas sadaffaatti salafannee baafannaa jechaadha. tokko lama sadii amma dakarratti qabsiifanna fakkanaan tokko lama sadii afur shan ja'a torba finneesitti fakkanaan tokko lama sadii godhatti qabsiifanna ammallee tokko lama sadii afur shan ja'a torba finnees irratti qabsiifanna tokko lama sadii ammallee asitti sadhumaa qabsiifanna tokko lama sadii afur shan sadii guuttannee waan jirruuf tokko lama sadii asirratti qabsiifannaa jechaadha. kun bifa akkas bareedeen nuuf ba'a. sababni isaas jarri kun qubee na nuuf uumu kana gidduutti qubee na nuuf uumu naa xiqqaa bifa kanaan dhaannee bareechachuu hin dandeenya. zuurii kun walitti deebina. egaa hordoftoota koo bifa kanaatiin nuu ba'ee jira. kun bifa bareedaa ta'e kanaan dizaayinii bareedaa isaa ta'e nuuf uumee jira. amma kana akkasirra kaawwanne kana akkasitti erga walirra kaawwanne amma kan nu barbaachisu abaaboon nu barbaachisaa jechaadha. abaaboo bifa kanaan bifa bareedaa ta'e kanaan abaaboo dhaachuutu yuumaaf waan ta'eef akka abaaboo kanatti dhaannu isinitti agarsiisa. ammallee anaa waliin amma abaaboo keenya dhaachuudhaaf kan nu barbaachisu sansalata 6 dhahannaa sansalata 6 dhahannaa jechaadha. bifa kanaan tokko lama sadii afur shan jaha akkasitti erga dhaannee finneesii kana keessa baafannaa jechaadha. akkasitti walitti qabsiifanna bifa kanaan walitti qabsiifannee tokko lama sadii ol dhaanna. sadaan kun akka dabal kirooshee tokkotti fudhannaa jechaadha. sana booda kirooshee keenya ramarree xalafnee kana keessa galfanna bifa kanaan. amma geengoo sansalata 6 dhaanne kana keessa tokko tokko guuttannaa jechaadha. tokko tokkotti dhaannee guuttannaa jechaadha bifa kanaan. tokko akkasitti tokkuma tokko keessa dhaannaa jechaadha. tokko tokko akkuma daanteelii siiniyaa waan akkasii akkuma dhaannu sanatti quba keenyattis marree hojjechuu ni dandeenya. erga bifa kanaan guuttannee amma akkasitti guutuudha dheeraa jechaadha. erga akkas guuttannee
akkasitti guuttannee finnee isii kanatti akkas walitti qabsiifanna. Bifa kanaan walitti qabsiifanna jechaadha. Akkasitti walitti qabsiifannee ammallee sansalata 4 dhaanna. 1 2 3 4. Erga 4 dhaannee 2 irra dabarfannee 1 2 dabarfannee sadaffaa keessa akkas baafanna. Ammallee 1 2 3 4. 4 dhaannee ammallee 1 2 keessa dabarfannee sadaffaa keessa dhaanna jechaadha. Fakkanaan 1 2 3 4. 2 irra dabarfannee sadaffaa keessa fudhanna. Egaa akkasitti 6 dhaannee jechaadha. 6 yeroo jedhu 1 2 3 4 5 6 sansalata 6 kirooshee 2 irra darbinee dhaanneerra. Amma sansalata 6 dhaanne kana keessa sansalata tokko keessa double crochet 6 dhaanna. 1 2 3 4 5 6. Akkasitti 6 dhaannee jirra. Amma 6 harka dhaannee torbaffaa kirooshee keenya irraa akkasitti uumariin kirooshee keenya akkuma kanaan fuunee finnee torbaffaa as gashina. Biceessinee guduunfannaa jechaadha. Suuraa baalaa nuu fida. Ammallee sansalata taanutti 1 2 3 4 5. Akkasitti yeroo 6 dhaannee kaan ammallee torbaffaa kirooshee keenya akkasitti walxalafiin finnee dhuma duwwaasii asiin akkas galchinee baafanna tokko. Akkasitti gabaabsan. Torbaffaan nu gabaabsannu sun dizaayinii akkasii nuuf uuma. Dizaayinii bifa baalaa nuuf ta'a jechaadha. Gabaabduu sanatu bifa baalaa nuuf uuma jechaadha. Ammallee 1 2 3 4 5 6. Erga 6 dhaannee torbaffaa finnee ammas akkuma sana bakkuma 6 sana keessa gabaabsinee akkasitti guduunfanna. Ammallee kan itti aanutti akkasitti dhaanna. Amma akkasitti zuurii guunnee jirra. Zuurii guunnee akkasitti dhaannee jirra. Kan zuurii lammataa asirratti na hubattu 1 2 3 4 sansalatuma 4 dhaanee irra keessa kanatti akkasiin dhaanu finnee as keessatti deebisnee akkasitti finnee deebisnee as keessatti fuuldura kanatti isii kana keessa baafannaa jechaadha. Bifa kanaan keessatti deebisnee dhaana. Bifa kanaan kun akkas bakkeetti toora. Amma inni zuurii lammataa ammoo keessatti deebisnee dhaana. 1 2 3 4. Finnee ammallee kunoo bakka jalqabne duraan irratti finnee keessaan asiin akkas baafannaa jechaadha. Bifa kanaan 1 2 3 4. Ammallee amma karaa keessatti deebisnee dhaarra zuurii lammataa. Tokko
lama sadii afur. Inni ammallee asiin naannessinee o yookiin 0 nuuf ta'a walakkaansa. Sansalataan gaafa marsinee jennu 0 yookiin o nuuf uumaa jechaadha naannee walakkaan. Kun amma zuurii waan guunneef finnee isa zuurii guunnee akkuma kanatti kirriin isaa dukkana waan ta'eef jennaan akkasumas ta'a jechaadha. Amma akkasitti abaaboon nuti sila jahaadhaan dudduuba goree jira. Inni lammataa kun sansalanni kuni fuulduratti dhahamee jechaadha. Amma erga fuulduratti dhahamee sansalata dhahamne sana keessa akkuma silaa boolla tokko keessa jaha dhahanna. Bifuma duraatiin tokko lama sadii afur shan jaha harka dhahannee torbaffaa ammallee akkuma silaa kirooshii keenyatti akkasuma roodhisnee akkasitti finnee gashinee guduunfanna. Kan itti aanutti ammas tokko lama sadii afur shan bifa kanaan zuurii guuttannee jechaadha. Amma abaaboon keenya akkasitti bifuma abaaboo nuuf uumee jira jechaadha. Bifa kanaan suuraan abaaboo keenyaa nuu ta'ee jira. Tokko dabalannee walitti deebina. Egaa hordoftoota koo hanga kanatti dhaadheetan jira. Abaaboollee torba dhaadheen qaba. Torban nu barbaachisaa. Sababni isaas tokko lama sadii afur shan jaha. Maazanii jaha yookiin roga jaha qaba. Irra keessa kanarratti tokko nu barbaachisaa. Kanaaf torba qopheeffadheen jira. Amma erga qopheeffannee bifa kanaan irra kaawwannaa jechaadha. Erga abaaboo torba qopheeffannee tokko bifa kanaan walakkaa irra keewwannaa. Lammata kun bakka kana keewwannaa. Haala kanaan bifa bareedaa ta'een nuuf ba'a. Amma kana akka jirutti kan nuti walitti qabsiifannu marfeedhaan yookiin lilmoo jedhan yoo hin beekne kun isii kanaan walitti hodhannaa jechaadha bakkuma inni jirutti. Baay'ee tokko bareedaa, hojiin isaallee salphaadha. Yeroo illee nutti hin fudhatu. Hundumti keessanuu bakkuma jirtanutti yaalaa dhahaa mokkoraa bifa kanaan hodheen sanitti agarsiisa. Marfeedhaan hodhanna isiniin jedheera. Finnee asirratti qixxuma isaatiin lachan isaa keessa akkas baafannaa jechaadha. Mallee
Egaa hordoftoota koo erga hodhannees gumiin hojii harkaa keenyaa kana fakkaataa bifa bareedaadhaan irraan buus hodhinee irra marfeedhaan waan ta'eef baay'ee tokko bareedaa baay'ee tokko salphataa dhoofsi isaan ulfaatu hundumti keessanuu mana keessanitti akka yaaltan abdiin qaba. Viidiyoon kun yoo isinitti tole like, share, subscribe gochuun maatii naa ta'aa na jajjabeessaa.